Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqabe. Kaffaa'uun mootummaan yeroo atattamaan akka hundaa'u gaafatti. Wanti amma godhamaa jiru kuni iddoo tokkotti yoo dhaabbachuu baatee jedhe biyya keenya balaa hin taanerra buusuu danda'a jenneetu sodaa qabna. Daa'imni ganjaa ofiifuu sababa hongeen beelaa jirtu jaldees beelan haadhisii dhabdee guddisaa jirti. Mukta ciisa gartee naannoo alla ilmaan alla ilmaan jedhanii fuudhanii gadi hin dhufan. Lafti illaa beelofta akkuma namillee beela kan bineensillee beela deemaa irra fuudhu. Ingalsaallee kenniin akkuma aadaa qabatee hojjetu fuul deemtuyyuu wakee keenee dhoksine akkasiin bira deemtee gaggalti. Raashiyaan Finfinnee naga jechuun akka lammiileen isaanii hafan himti. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura annaas galgalo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN waraana Itoophiyaa atattamaan akka dhaabbatu ammallee deebiin yaamicha dhiyeessiti. UN waraan kaaba Itoophiyaatiin walqabatee kanaan dura manni marii nageen dhaabbatichaa marroo hedduu korka taa'ee waraanni haal duree tokko malee akka dhaabbatu gaafachaa ture. Hirpha gammachuu gabaas qaba. Barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyo Guuteres waraanni Itoophiyaa atattamaan akka dhaabatuuf irra deebiidhaan waamicha dhiyeessan. Ab Guuteres waliigalteen nageenyaa garee riphxee loltoota Revolutionary Armed Force of Colombia FARC jedhamu wajjiniin mallatteeffame ganna shanaffaa isaa yaadachuudhaaf Kolombiyaa daawwachaa kan jiran yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaas fakkeenya kana hordofuu akka qabu gaafatan. Adeemsi nageenyaas Kolombiyaa keessa jiru waan na hawwateef qaamoleen waraana Itoophiyaa keessatti adeemaa jiru deeggaran haal duree tokko malee saffisaan dhukaasa dhaabanii biyyattii akka biraaran waamicha dhiyeessaa jedhan. Antooniyo Guuteres barreessaa olaanaan UN kun dhukaasa dhaabuun rakkina jiru furuudhaaf mariin akka jalqabamu kan haala mijeessuu fi Itoophiyaan tasgabbii naannichaaf gumaachuutti akka deebitu taasisaa jedhan. Waamichi barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii taasisan kun kan dhaga'ames wayita Ameerikaan waraana kanaaf furmaanni karaa waraanaa hin jiru jechuudhaan akeekkachiisaa jirtuttidha. Dubbi himaan jaalaa Ameerikaa lola kanaaf dippiloomaasiin filannoo isa jalqabaa fi isa dhumaatii jedhan. Kun kan ibsame ministeerri muummee Abiyyi Ahmad dirree waraanaa iddoo loltoonni mootummaa finciltoota TPLF wajjiniin wal lolaa jiranitti duuluun achii hooggansa kennuudhaaf murteessuu isaanii hordofeetiin. Finciltoonni TPLF waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin ta'uudhaan ammas gara magaalaa Finfinneetti imalaa jiraachuu himu. Waraanni Itoophiyaatti ganna tokko lakkoofse kun rakkoolee namoomaa hordofsiisuun namoonni 100,000 lakkaa'aman kaaba biyyattii keessatti haala beelaa hamaa fakkaatu keessa akka jiraatan taasiseera. Waraana kana keessatti namoonni kumaatamatti lakkaa'aman kan ajjeefaman yommuu ta'u, kanneen miiliyoonatti lakkaa'aman immoo qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiru. UN qofa don taane kanaan dura gamtaan Awurooppaa biyyoonni gurguddoon addunyaa akka Ameerikaa, Jarmanii, Firansii fi United Kingdom waraanni Tigraay akka dhaabbatuu fi qooda fudhattoonni waraanichaa atattamaan marii akka eegalan yaamicha dhiyeessanii turan. Koongireesiin Federaalaa Oromoo kafaa'uun mootummaa yeroo atattamaan akka hundaa'u gaafate. Kafaa'uun ibsa kana akka baasee yeroo waraanni kaaba biyyattii hammaachaa dhufee fi dhaabbileen biyya alaa lammiilee isaanii biyyattii keessaa akka ba'an akeekkachiisaa jira. Miseensa koree hojii raawwachiiftuu itti gaafatamaan wajjira kafaa'u obbo Xuruuna Gamtaa BBC turtii waliin taasiseen rakkoo ammaa biyyattiin keessa seentee furuu fi waan ta'uu qabu akkanaan ibsa. Maatii olaanaatu dubbise. Rakkoon biyya kanaa babal'ataa dhufeera. Keessumaa immoo walitti bu'iinsi babal'ateera. Biyyi kun immoo carraama diigamuurra geesseetti. Ibsi keenya kun yaaddoo biyya keenyaaf qabnu agarsiisuudhaaf jenneetu kan baafnedha. Qabiyyeensaa mootummaan amma aangoorra jiru biyya kana baraaruudhaaf hin dandeenye. Kanaaf mootummaan yeroo gabaabaadhaaf hojjetu haala mijeessee biyya kana tasgabbeessuutti adeemu, chaartarillee qopheessuutti adeemu kan jedhamu of keessaa qabaasuma gabaabaatti. Kaafaawwan dhimmoonni hedduun yeroo kaan ibsa baasa. Tarii ibsi isin baastan kun hagam bu'aa qabattanii yaaddu, hagam jijjiirama fidattanii yaaddu, irra deddeebiidhaan yeroo hedduu ibsa baasaa turtan. Well, nuyi egaa ammallee gara fuulduraatti illee inuma baafna. Maaliif ga'ee keenya keessa waa tokko ta'a jenneetu abdataa jirra. Maaliif yoo jettanii guyyaa tokko namni nu dhaga'ee keessumaa immoo namni waa'een biyya keenyaa kun yaaddessu as ba'ee nu wajjiniin tumsee adeemuudhaaf danda'a kan jennu abdii waan qabnuuf Olee bulee egaa namni baay'een watti dhaga'amee jedhee dhimma kanaa fi tumsuu danda'a jenneetu yaadna, abdanna. Maaliif, namni rakkoorraa barateellee of sirreessuu hin danda'a, wal sirreessuus hin danda'a. Haaluma kanaan qaamni mootummaa amma aangoorra jirullee ejjennoo keenya kana, ibsa keenya kana hubachuudhaani intinaa jechuudhaaf hin danda'a jenneeti kan abdataa jirru. Amma mootummaan biyya bulchaa jiru ministeera muummee dabalatee gara duulaatti bobba'aa jiru. Uummanni illee hoggana biyyaa kana hordofee akka duuluuf kakaasiitu jira akka biyyaatti. Kanarratti KFO'n waan mari'atee jira. Ejjennoo akkamii qaba? Maal jedha kanarratti? Ejjennoo KFO durumaan dursatti egaa baay'een keessan beektu jenneetu abdataa jirra. Biyya kana keessatti waraanni geggeeffamuun irra hin jiru. Nageenyi bu'uutu irra jira. Qaamoleen waraana jiran hundumtuu qawwee isaanii lafa kaa'anii gara marii nagaatti akka adeeman nu gaafataa turre, ammallee gaaffii sana keenya sana itti fufuudha jenneetu ibsa akkanaa baafne. Wanti amma godhamaa jiru kuni iddoo tokkotti yoo dhaabbachuu baatee jedhe, biyya keenya balaa hin taanerra buusuu danda'a jenneetu sodaa qabna. Waamichi nageenyaa yeroo as gabaabaa keessatti godhamee walitti adeemnaa, walitti deebinaa, mariidhaan biyya ijaarra malee wal waraanuudhaan dhimma siyaasaatiif jedhamee, keessumaa immoo siyaasa keessaa immoo aangoodhaaf jedhamee biyya keenya keessatti waraanni geggeeffamaa jiru dhaabbachuutu irra jira. Sabnis kanuma irratti yaadda'uutu irra jira kan jedhu irratti hundoofneeti nuyi ejjennoo akkanaa kan fudhannu. KFO'n filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa waajjiraaleen isaa bakka garaagaraa biyyattiitti jala cufamu, akkasumas gaggeessitoonni fi miseensonni paartichaa hidhamuu hordofee dhiibamnee jechuun hirmaachuu dhaban. Dhaggeeffattootni, oduu gaggabaaboo jalqabaanii, waraanni kaaba Itoophiyaatti hammaachuun biyyoonni lixaa fi UN hojjettoota fi lammiileen isaanii biyyatti dhiisanii akka ba'an yeroo gorsaa jiranitti, Raashiyaan garuu haalli magaala Finfinnee tasgabbaa jetti. Kanaaf karoora hojjettoota imbaasii magaala Finfinnee jiranii fi maatii isaanii biyya baasuu akka hin qabne beeksifti. Naannoo Amaaraa magaala Dabra Birhaanitti miseensonni poolisii namoota soda nageenyaaf shakkamanii to'annoo jala jiran mana mal sirreessaa akka ba'an taasisan to'annoo jala ooluun ibsame. Itti gaafatamaa kutaa qorannoo yakkaa waajjira poolisii magaalichaa Inspektar Addis Gabra Hiwootii fi saajiniin olaanaa Mulugeeta Gashoo namoota garee shororkeessaa TPLFin waliin hidhata qab jedhanii to'ataman. Achuun magaala Dabra Birhaanitti Sadaasa 25 irra kaasee namoonni waraqaa eenyummaa magaalattii hin qabne sochii akka hin taasifneef dhorkamuu bulchiinsi magaalattii beeksise. Waajjirri kominikeeshinii mootummaa bulchiinsi magaala Dabra Birhaan toora miidiyaa hawaasaa irratti akka beeksisetti, jiraattota magaalattii kanneen waraqaa eenyummaa qaban qofaatti guyyaa sochii taasisuu danda'a jedha. Kanaaf sababii kennameef qaamoleen iddoowwan garaagaraa irraa lo'anii galuun naannicha qorachuu fi hojii odeeffannoo kennuu hojjetan jiraachuu waan ergaameef jedhan. Jijjiiramni qilleensaa hammaachuun gosti simbirroo yookiin simpirree albatros jedhamu akka walii kan taasisee jedhu qorannoon. Hariiroon gaa'il isaanii kan addaan citu yoo jaalalli duraan ture dhabamee fi yookiin ammoo yeroo walii kennuuf dhiisuun ta'uu malaa jedhan. Mootummaan Itoophiyaa imbaasii Ameerikaa akeekkachiise. Deeta ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabada Deessisaa ibsa kenneen, Ameerikaan ibsa akeekkachiisaaf jechu baastuun lammiilee Itoophiyaa shororkeessuu irra dabartee maqaa dansaa Itoophiyaa xureessuu jirti jedhe. የአሜሪካ ኤምባሲ እና አንዳንድ የአሜሪካ መንግስት ተወካዮች በኢትዮጵያ ላይ እያደረጉ ያሉት ጫና እጅግ Imbaasiin Ameerikaa fi bakka buutonni mootummaa Ameerikaa tokko tokko dhiibbaan isaan Itoophiyaa irratti taasisaa jiran haala nama qaanessuun itti fufee jira. Keessumaa torban muraasa dura hidhattoonni TPLF Finfinnee marsaniiru ololli jedhu tamsaasuun lammiileen isaanii Finfinnee keessa akka ba'aniif kakaasaa turaniiru. Biyyoonnii fi imbaasiiwwan biroos tarkaanfii wal fakkaatu akka fudhataniif dhiibbaa taasisaa turan. Kun soba ta'uun isaa mirkanoofnaan abdii godhatanii kan turan gareen shororkeessaa Finfinnee seenuun isaa jalaa fashilaa'ee abjuu ta'e hafnaan ajandaa biraa qabatanii dhiyaataniiru. Guyyaa kaleessaa Finfinnee keessatti haleellaan shororkeessuu raawwatamuu danda'a jechuudhaan ibsa sodaa uumu baasaniiru. Akeekkachiisawwan of eeggannoo akka taasifamu jedhanii baasan kunneen dhugaarraa kan fagaatanii fi Itoophiyaa shororkeessuun TPLF ammoo looguu gochuun kun waraanni ifa ta'e banamuusaa ifa gochuu barbaanna. Ofuma isaanii addatti ragaa fi agarsiiftuun tokko tokko ifatti osoo hin mul'atin haleellaan shororkeessummaa inni raawwatamu jechuudhaan Itoophiyaanota sodaachisuu, hawaasa addunyaa immoo Itoophiyaan nagaa hin hin qabdu jechuudhaan abbootiin qabeenyaa tuuristoonni akka gara Itoophiyaa hin dhufne gochuudhaaf, akkasumas maqaa gaarii Itoophiyaa balleessuudhaaf ibsa kaayyeffate akka ta'e beeksisuu barbaanna. Kun seera dippiloomaasii kan cabsee fi hariiroo nagaa seena qabeessa biyyoonni waliin qabaataa turan kan balleessu ta'uu ibsaa, mootummaa Ameerikaas ta'e teessoo isaa Finfinnee kan godhate imbaasiin Ameerikaa gocha shororkeessummaa fi qaanessaa ta'ee fi itti gaafatamummaa hin qabne kana irraa akka of eeggataniif ከእንደዚህ ni አይነት akeekkachiifna. አሸባሪ፣ አሳፋሪና ኃላፊነት የጎደለው መግለጫዎች ራሱን እንዲቆጥብ እናስጠነቅቃለን። Dhaabbileen deeggarsa Ameerikaa deeggar laachuu dhiifnee baanaa jechuun sodaachisaa jiraatanillee, kabajni Itoophiyaa qamadiin hin jijjiiramuu ka jedhu obbo Kabadaan, gargaarsi lammiileen Itoophiyaa biyyattiif taasisaa jiran abdii nuu horee jedha. Hoogganaan biiroo nageen magaal Finfinnee Dr. Qanaa Yaadataa magaal Finfinnee keessatti yaaddoon nageenyaa raagan deeggarame hin jiru jechuun miidiyaaleef hime. Daa'imni ganjaa ongee Booranaa fi Kaab Keenyatti mudateen beelaa jirtu jaldeessa babuun beel kanaan haati isii dootee guddisaa jiraachuun namoota hedduu gara nyaate. Boncima mudat kanaanii bineensi bosonaa akkuma horii kaanii du'aa jira. Kaab Keenyaa naannoo Isiyolloo bakka Garbatula jedhamtutti daa'imni Amina Jiloo jedhamtu tuniin aduman barumsatii galaa jirtu jaldees kan argattee mana isaaniitti kunuunsaa jiran. Haati isii Tiyya Gurraachaa akka Aminaan jaldees kan itti argatteef waan keessa jiran nuuf ibsiti. Intalti xiqqoon tuni jaldees kana kiisin argatteeni iskuul nagaa soom. Maqaan iskuula nagaa? Ee, maqaan iskuula. Iskuul kaan isaa jagaggaltee naan sagaggaluu jee fulaa galtee tulaa een tokko tulani. Aramuumis gaaddisun jala ciisa gartilmaan kaan isun mukta ciisa gartee naalee alla ilmaan alla ilmaan jedhanii fuudhanii gadi hin dhufan. Isiileen akkisiiti qaramoo wanni kaan seet qamalee alla mama qamalee argadhe maal jettee isiin dhuftee naan takkee qamalee wanni jaldees gaara kinum guddina miskiina lafti illaa beelofta kummuudha. Binnamillee beela kan bineensillee beela jedhee irra fuudhu. Waanum nu nyaan nyaanna kenne deemi guddi amma san wiikii sadii na bira jira. Aanallee hin duwwaa, sagalee nyaata waan akka hindiisii waan akka eebbi hacuusin kennaaf. Intalsaallee kenniileen akkuma aadaa haati qabatee hojii iskuul deemtuyyuu wakee kennee dhoksine akkas hin bira deemtee gaggalti. Qaraanillee qadaa'uu waan jira. Dhisaleen tokko dargaa tokko isa kunallee aananiif hindiisii waan kana waan inni argatu waan inni fedhi bitaaf. Akkanuma wanniin kaan amma kabisaa yoo waan akkana kan ilmaan kiyaalli nabbaan qabdu. Ati ijoollee hagam qabda? Ani ijoollee afur qaba. Akkamiin guddifti ijoollee tante tan? Ijoolleen kan abbaan bira hin jiru wayaa fadhee amma kana yaamanii wayaa miidhee 200 tokko argadhee cee achiillee waan xiqqoo tokko hojjedhee wayuma akkanum akkanum deemu. Karratti biyya fa'a kadhadhee qoraan facabsadhee kanuma qoraan fa gurguradhee akkas. Lafti suniin akka malee bonaa jedhan, mee haal bonaa lafti akkam jirti, biyyattii beela akkam jirti? Lafti akka dabaaboon oola akkana kan gar beeltillee akkasuma, namillee akkuma bineensi jedhatu namillee akkasuma beela. Wanni tokkollee kan jiran jirtu beessa wayiillee bitachuullee namni miskiina kennaa kun danda'u iyyuu wayii beeku kutani. Kagara gar akkanuma akka sabaaboo oolee guyyaa gara jiranii kuttee akkuma kayyaa namni onnee fi kennee amnallee hin darbadhu miskiina shooriin guddifadha lakkedee onnee fi kennee akkuma ilmaan kee guddifadha kan isaallee guddisaa guddisaa jedhee akkan cedhisa darbu darga 100 aannan isa isaabaaf ta'uma akkana kan guyyaa gara biyyumirra fuudhee fifa boriyyaa ta'u hojja kan xalaas fargar kennaaf akkuma ilmaan kiyyaa deeni fuudhu. Namni bineensi kan raasaatti ofirra deebise saniin jedhu jira. Namni gari hin jedha. Namni sura deebisi maali atillee ilmaan kakkeessillee afur akka qabda. Maamalleen tana isillee diirsiin qabdu ilmaan isillee cifti kana siumatti harka qaba lakkee maali naan lakshoori waan nyaat nyaadhadeen. Awwa, atelee sitti harka qabaa? Isiif ijoollee si cufina harka qaba. Ijoollee hagam qabdi? Shan qabdisi. Ahaa, ijoollee sagal guddisuu jirtaa jechuu. Ee. Ollaa isaanii ka taa'e Naasir Muhammad kan intaltituun akkuma jaldees guddisaa jirtu yatiim ta'uu himu, boni hammaatee nama isaa fi bineensi alaalleen akka jajjabaa jiraachuu himu. Eegi beektaa oolaan buute simpirree bineensi kun cuf ollaa gabbaafa dirat bineensi akka jaldees gaaraa kamalee simpirree cufa muntana dirqan kee jiru. Muntana aniyyuu simpirree kololchii jira taa kanatti. Wanni kun gabbaafatee duubi guyyaa dhibii intaltaan guyyaa akka wiikii 3 kadab. Jaldeessi du'ee haati teessee ooduu jirti argiti ilmaan kaan. Dhageessa. Hojjumtaan fuutee maan taate ilmaan kaan fuutee warratti hin galte. Ilmaan kaan hojja isin akkam baattee deemtuun gurrisii yooti. Sagalee kennuufii ansite walumaan ta'anii hojja isin halkan gee akka nama kaan dhodhooftee rafif. Diira misitti isatti riba kaase. Lafa ka'ee aanan kenniteefi. Lullee waan kaan dhageenye naan xiqqoo qarqaaru aansin. Waan akka indiisii faa binnaafi aanan faa warrilleen guddota barkii hin qabu. Mallee ijoollee dhuu qabani. Dhageeffattootteen, sagantaan irraa ganumaa, nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa "Naa ta'uu dinnaan ilkaan hooqadhaa" jette sareen. Hiikan isa maanii? Comment keessan nu beeksisa.